Godina Gujii aanaa Gorodolaa ganda Adaadii waraanni bilisummaa Oromoo uummata Oromoo yeroo barsiisu qurxummichi akkasiin galaanicha keessa akkasittiin yeroo bashannanu argaa jirra. Fulaa humni nyaaphaa kaleessa naannoon kun Adaadii jedhama. Adaadii jechuun buufata kaampii yeroo dheeraadhaaf uummata Oromoo wareegama kaffalchiisaa ture jechuudha. Kana fakkaata uummanni Oromoo simannaa yookaan jaalalaaf kabajanni waraana bilisummaa Oromootiif qabu kana fakkaataa jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoo yeroo inni bilisummaatiif hirmaannaa guddaa gochaa jiru kana keessatti namoonni kamiyyuu bakka jirtanitti akka jirtanitti qabsoo kana cina akka dhaabbattaniif viidiyoo kana akkas ilaaltan isiniif waraabe jechuudha. Kanaaf jaalalaa fi tokkummaa waraana bilisummaa Oromoo fi uummata Oromoo gidduu jiru akka kanatti namatti tolaa jechuudha.